والنسنو بيو قبلنا سرتي ربي نركا جال لا منتي وانس الرجال قبل دنيا رتي نقالانا منا معني ابن نركتي والننوثي قبل توحيدة كتير مالي سركي سيدة دبجة نركتي كناف قافي مرقا يوم قافتمتي Angarakkon keenya deebii argatutti hanga Rabbiin biraa furmaanni dhufutti amma dhibeen keenya nuuf wallaanamutti hanga duwwiin harkaa nurraa fudhatutti lallabuun dirqamaa taate nurratti hanga duniyaarraa deemnutti akka falmata haa taa'uun ergaman nabiyinaa rahmatan lilcaalamiin yoo dhiifnis nu dhiisu nu gubdi dubbittiin rakkoon keenya akkuma himataa dhumnete jigeenuu rattafee rorrifamna mante gaaffii deebiin qabne ta'een urkatte egereen dhalootaa yoomuu nu yaachifte jarri gubbaa jirtan waa'ee kanarratti warri maqaan keessan argate beekamte furtuun dubbii tanaa isin bira jirte adda dibamnuun garaan nu qubate cunqursaa sirna dur nama yaadachiifte of duuba nu millachiifte waan ta'aa turre sirna duraani ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin nutummanni rabbiin tokkoomsu amannu wal keessa biyyatti irra lakkoofsan baay'annu sirna dabre maraa osootti miidhamnu waan keessa dabarre beeytu himuu baannus qabsoon takkaan teenye galma ga'uu baannus bara meeqaatama osoo wareegamnu osootti hidhamnu osootti tumamnu osootti hidhamnu osootti tumamnu osootti saamamnu biyya ari'amnu yoo nageenye kunoo too dallamamnu har'as gaafii mirgaa deebii dhabuun qabnu yaa rabbi si malee hin qabnu jallaa jallisaa nurran kaa'eni ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin har'as nuuf dhagaa yoo durin nageenye diinna amantii keenya takka gad hin teenye waan dabre yaadachuu qabna amma dandeenye karaa hedduu qaxxaamurre yoo nageenye sirnoota dabre keessa akkuma dhageenye injiruu gufaallee jarri nuuf hin keenye bakka bu'aa takkaa nu filanne hin keenye mootummaa fidataa nama biyyi hin beeyne hojiitti kennatee duwwaa nurran keenye tika rabbii keessa nuti sarra keenye utuu ka jaraati yoom duniyaarra teenye taabuun hambifne bakka yaadden keenye nutis falmataarra keenye amma dandeenye gamtaaf dhuunfaani ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin ni beeyna akkatti jarri fidaman kaleessa waggoota 30 dhufee dabre keessa aangoon inni dhiyoo godaane as keessa boolla jarri islaamaaf qotaa turan keessa hundaa miti garee tuttuquun ba'eessa nama ummanni islaamaa argeen beeyne keessa dhimmoota nageenyaa qoratee qopheessa irra caalaa nama beekumsaan hiyyeessa ulaagaansaa jaraaf ta'uudha miseensa nurra keenyaan daba nurratti gaggeessa rabbi mootiin irra keessa hundaa beeka inni ergaman nabiyinaa rahmatan lilcaalamiin namni duroogganaa majlisaa filamu wanni hojjetaa turaan ammanan jedhamu sena yaadachiisaa mee dhagaanamu naannoon alakkaa'u waan danda'eenimu ilmiin biyya keenya keessa qara'amu xalayaa barreessan akka inni cufamu yoo didan ulamoon akka adabamu ummata akkasiitiin har'a hoogganamuun cabni kana achee hin jiru wanni himamu akka beekumsi deegamu qabsoo meeqa gaggeessaa turani ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin eessi dubbii kiyya akkanaaf beekamu maqaan namoota gaggaariin balleeffamu waan baay'inaan mul'atu wanni dubbatamu
Malachisnu majira namna qaabdi mamu jiru kanneen haqni biratti tiifamu warri lubbuu kennee diinii foreegamu jarri sodaa rabbii of eeggataa deemu iddoo qaba rabbiin wal ga'een dhabamu kanneen ammeenyaan beekamu jarraan jedhu kun ergaman nabiyyi lameen rahmatan lil'aalamiin عليه الصلاة والسلام على خير الأنام ارقم النبي الأمين رحمة للعالمين عليه الصلاة والسلام على خير الأنام ارقم النبي الأمين رحمة للعالمين المبارز بيت وان جري كنت وان وقاس الدمان دبرن الرقي دمساتين السمان سبب نتكي أمنتي موت مانو في أباتي تاين اتفنان دي أمني والغي غافا سجرة كان ورما متى موت ما تركته بيا ولين لبون نماميكا وريكا متى دين ساتو كملان والغي والتاي سوچين ببلته سياسا منچه jijjiirama sirnaatiif sababa ta'e amma saaromsuuf ol ka'e achuma jiran warri duraani ergaman nabiyyi lameen rahmatan lil'aalamiin warri duroogana majlisaa filamu kanneen bakka bu'aa islaamaa jedhamu amantii islaamaatu namaaf hin eeyyamu malee silaa wanni jara kanaan jedhamu diina silaa diin islaamarraa eegamu fakkaatu irra jaalaan ammeenyaan beekamu kanneen sababa isaa masjidni diigamu awwanni na dhibeen dhiibne yeroo kamu namoonni akkasii kun eessuma argamu dhugaa waan ajaa'ibamu na dhibdee dubbiin ergaman nabiyyi lameen rahmatan lil'aalamiin namuunuma beekaa wal yaadachiisuma fulamaan nu beeynu beekumsaan beekama sirna dabre keessa garuuni muudama ulaagaan saa ta'uudha diina diin islaamaa maqaan rakkoon qabu achi moggaafama haja baluu taanaan sharxiinsaa guutama keessi duwwaa carqii amaamaan tuulama hammuhum jireenya duniyaatu ibaadama ulamoonni akkii beektonni beekamaan maqaan kennameefi khidmaarraa eegama dubbiin dabree faallaa deema akkuma namuu argaa turtani ergaman nabiyyi lameen rahmatan lil'aalamiin garuu manni duraan majlisa hundeesse warri diin islaamaatiif yaadu fageesse khidmaa muslimootaatiif jecha qopheesse wayitaan gonfii udaalii dhibbaatti jabeesse sirna gabroonfataa waa hedduu irra keesse hedduun ulamoota biyya dhiise deeyse علماء فيوني قابس والقرميس خدمة ديني تفندس مقاد داتيني ارقم النبي لمن رحمة للعالمين الموت من قافسي كرات جبس وبسمان ديمن ايام نركا كيس وصمت عبان قد انجرا كيس وانجري سنتان سيناتو قلميس ويتجرب مسلام هندس موت ما انت فريس مجدو كيس نما اسلام انتهين كوفي ياركيس مقام وقفت في وقن سركيس برمي كيستو هجي امتا كيس كان فاتو جرا تاريخني قلميس hundaa fuudhe rabbiin duniyaarraa gaggeesse fuula rabbiiti wal geesse miidhaas tahee miidhamaani ergaman nabiyyi lameen rahmatan lil'aalamiin of jaaru sobdii gos martinuun taaba aangoon ilma namaa hanga turu qaba bakka tafaan rabbii kamuunuma jabaa kam fedhe ol baasee baa fedhe gaqqaba يفعل ما يشاء ما تركت قبا وجيل المنما سلا سراجي قبا شرارقت وندا ميدي والقبا أنقما وللراجر والقبا مخلوق الرسي خالق والدبا دوكا تسم اللتوس ربين قبا ربين بعلمات قبا اتسدي ما تسي قياني ارقم النبي لمن رحمة للعالمين
yeroo saafitatee martu asirraa ka'a waan dubbatame yoo te deebi'an maal ta'a fagoomete deemsi boriif iftaan ta'a namuu toltuufamtuu fudhatee bobbaa miidhaa fi miidhamaan achitti wal ga'a waan duniyaatti hojjetee gaafatamuuf ta'a fuuldura rabbii isaa dhaabbatee lakkaa'a dubbii yoom akkanarraa wal zallaman ta'a gaafas qaama keenya ragaa nutti ba'a arrabni callisee harka miillaasaa jezaa hojii duniyaa mindeeffamuuf ta'a murtii rabbiitti wal ga'a abbaan murtii gaafasi rahmaani ergaman nabiyyi lamiin rahmatan lilcaalamiin